Jaallatamoota kan taatan obboloota koo lafa jirtan hundumaatti nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Guyyaa har'aa mata duree baay'ee barbaachisaa ta'e tokkoon wal argineerra. Mata duree kana kan adda godhu nama hundumaa kan ilaalan ta'uu isaa irra darbee mootii kitaabota hundaa isa ta'e macaafa qulqulluu keessaa kan isiniif dhiyaatan. Hanga dhumaatti yoo wajjin turtan akka isin eebbifamtan shakkii tokko illee hin qabu. Wantoonni har'aa abdii nama kutachiisan hundi dhumni isaanii maal ta'uuf akka jiru dhuma ergaa kana irratti kaa'amee jira. Yeroo jalqabaaf tajaajila kana kan argachaa jirtan subscribe gochuudhaan akka isin jalqabdan jaalalaan isin gaafanna. Yoo jaallattan immoo ergichi nama kaanis akka qaqqabuuf like gochuudhaan akkuma kana share gochuudhaan isinis tajaajila kana keessatti qooda fudhaa. Gara ergichaatti wal wajjiniin haa dabalu. Mata dureen ergaa keenya abdii amansiisaa fuuldura keenya jiru kan jedhu ta'a. Obboloota koo waan isin hin beekne tokkoon isinitti hima. Yoo beektanis waan isin irraanfattan tokko. Innis abdii amansiisaan fuuldura keessan akka jirudha. Abdii qabdu isin. Abdiin kun immoo abdii amansiisaadha. Isa kanarratti hundoofne mee waan gara fuulduraa keenyaa jiru abdii keenya isa fuulduraa kan otoo hin laalin waan har'a biyya lafaa keenya kanarratti naannoo keenya irratti ta'aa jiru haa ilaalu. Har'a biyya lafaa kanarratti maaltu ta'aa jira? Dhukkuboonni jireenya namaa balleessan hedduu baay'achuu isaanii argina. Kana qofa miti. Nageenyi dhabamuun addunyaan guutuun yeroo waraanaaf wal waamu keessa jira. Kuni ta'ee addunyaa keenyaati. Beelli heddummachuun lubbuu hedduu galaafataa jira. Biyya lafaa keenya irratti kan argina. Sochoo lafaatiin lubbuun namaaf qabeenyaa hedduun guyyaa guyyaatti barbadaa'aa jira. Jaalalli baduun, namoonni gara jabinaa walirratti ka'uun, haalli qilleensaa jijjiiramuun, hojii dhabdummaan baay'achuun akkuma kana dhabamuun nageenyaa rakkoo addunyaa keenya har'aati. Kana qofa miti. Biyya lafaa keenya irratti maal ta'aa jira? Gaa'elli diigamuuf sirna uumamaan ala ta'uusaa argaa jira. Seera alummaa fi yakki babal'ataa jira. Dhaloonni mooraaliin kufuun har'a waan qabatamaa addunyaa keenya irratti argaa jirudha. Mootonni biyya guddatanis ta'e biyya guddataa jiranii rakkoo biyya lafaa mudateef fala dhabuudhaan rakkoo keessa yeroo isaan seenan argina. Namni har'aa jireenya biyya lafaa kana waan jibbeef otoo isaaf danda'ame lafa itti baqatutu argate iddoo godaansaa barbaada. Dacheerraa lafa itti godaanatu jiraate. Tikkeettiin gurguramu kan dacheerraa iddoo biraatti nama geessutu argame har'aa hiriirri isaa waliin ga'u ati hin barbaadda meeshaatti jireenya kee ilaali waan keessa jirtu ilaali. Lafti kanarraa boqonnaa siif kennu kan biraan otoo jiraate dhaquu barbaadda anis dhaquun barbaada. Fuuldurri biyya lafaa kanaa shakkii keessatti waan kufeef har'aa jireenyaaf kan ta'u iddoon biraan akka barbaachisu namoonni baay'een walii galu. Kuni gaaffii qabu. Walumaa galatti har'a mana namoota hedduu keessatti abdii kutachuu, yaadaan dhiphachuu, sodaachuutu jira. Bor maalan ta'aa dhalli namaa shakkii keessa jira. Erga akkas ta'e kun waan qabatamaa dachee keenya erga ta'e nuuf abdii maaltu jira jennaree obboloota. Abdii maaltu jira? Kan isin dinqisiisu ta'inaan addunyaa keessatti ta'aa jiru kun nuuf waan haaraa ta'uu danda'a ta'a. Namootatti waan haaraa fakkaachuu hin danda'a ta'a. Haa ta'u malee garuu kitaaba qulqulluu keessatti inni kun baroota dura kan barreeffamedha. Warri kitaaba qulqulluu isaanii qo'atan seenaa kana ni beeku baroota dheeraa dura. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa yommuu dubbiftan akkas jedha sagalee Waaqayyoo macaafni qulqulluun. Guyyoota gara dhumaatti yeroon sodaachisaan akka dhufu hubadhu jedha. Guyyoota gara dhumaatti maaltu dhufa? Yeroon sodaachisaan akka dhufu hubadhu jedha. Yeroon nu keessa jirru kun haala garagaraan ta'ii qabatamaa ta'aa jiruun ilaalame yeroo sodaachisaan. Kanarraan kan ka'e macaafni qulqulluun maal jedha? Yeroon kun yeroo dhumaatti jedha. Yeroon kun yeroo dhumaatti jedha. Kanarra kan darbe akkan dubbii kana qabadhee gara keessan dhufuuf kan naka kaase kutaa kitaaba qulqulluu keessaa hedduu itti aanu kana isiniifan dubbisa. Amoos boqonnaa 8 lakkoofsa 3 raajii Amoos boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irraa akkana jedha. Guyyaa sanatti warri mana mootummaa keessa jiran hin boo'u. Reeffi warra du'anii hin baay'ata. Calluma jedhanis iddoo hundumaatti gatu. Waaqayyo gooftaan akkas jedhee dubbateera. Guyyaa sanatti guyyaa kamitti? Guyyaa isa dhumaa sanatti maaltu ta'a? Warri mana mootummaa keessa jiran, warri iddoo ulfinaa kan jiran fakkaatan, warri aangoo guddaarra kan jiran fakkaatan, warri miindaa guddaa kan nyaatan itti fakkaatu. Isaan hin boo'u jedha, hin boo'u. Kanarra kan darbe reeffi namoota hin baay'ata, reeffi warra du'anii hin baay'ata. Baay'achuu isaa qofa miti.
Caalluma jedhanis iddoo hundumaatti galu. Kun waan qabatamaa dachee keenya irratti har'a ta'aa jiru. Naannoo keenya bitaa mirga keenyatti kan argaa jiru. Kan keenya immoo kan nurra ga'e. Miila isaa ho'aa kan of keessaa qabnudha. Har'a namni du'ee yeroo awwaala dhabu keessa keenyerra. Yeroon kun yeroo baay'ee hamaadha. Yeroon kun yeroo baay'ee sodaachisaadha. Haa ta'u malee kana keessa abdiin jira. Dhuguma kana yoo mulaallu abdiin jira. Abdii maaltu jira? Yoo jiraate yoo abdiin kun yoomi kan inni raawwatamu? Maayinni abdiin kun jennee of gaafachuu qabna. Sagalee Waaqayyoo wanta bara dhumaarratti ta'u qofa nutti hime abdii malee immoo nun dhiifne. Galanni isaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1-9 gaafa dubbifnu sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Yesuus itti fufee bartoota isaatiin garaan keessan hin raafamin. Waaqayyotti amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Otoo inni hin jiru ta'e isinitti nan himan ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yommuu dhaqee iddoo isiniif qopheessu, iddoo dhuma ani jiru, isinis akka jiraattaniif deebi'ee dhufeetan gara ofii kootiitti isin fudhadha jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Haaleluyyaa. Kuni dinqii guddaadha. Yesuus deebi'een gara keessan dhufa jedhe. Amma garuu nan deema. Deemee immoo iddoon isiniif qopheessa. Deebi'een gara keessan dhufa. Isin immoo nan fudhadha. Iddoo ani jiru isinis akka jiraattaniif. Hamma sanatti immoo maal hin godhinaa? Hin raafaminaa, hin sodaatinaa. Qooda kana anatti amanaa. Abbaa koottis amanaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Abdiin kana caalu maaltu jira obboloota ko? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee gara keenya dhufuudhaaf haala qabatamaa dukkana amma keessa jiru kana keessaa nu furuudhaaf dhiyootti akka deebi'ee dhufu waadaa nu galeera. Waadaan kun qabatamaa. Waadaa qabatamaa kana akkamittiin beekuu dandeenya? Gara macaafa qulqulluutti yommuu deebinu Yesuus Kiristoos kanaan dura cubbuu keenyaaf biyya lafaa kanatti nu fayyisuudhaaf durba Maariyaam jedhamturraa daa'ima xiqqoo ta'ee dhalateera. Dhalachuu isaarra kan darbe biyya lafaa kanarra jiraatee hojii gaarii hojjeteera. Yeroo biyya lafaa kanarra ture Gooftaan Yesuus nu wajjin obboloota keenya warra kanaan dura turan wajjin yommuu ture warra jaamaniif agartuu isaanii banaa ture. Warra duudaniif gurra isaanii banaa ture. Warra dhukkubsatan fayyisaa ture. Warra du'an kaasaa ture. Warra lamxaa'an qulleessaa ture. Hafuurota hamoota namoota keessaa baasaa ture. Dinqii guddaa hojjetaa ture. Kana qofa miti. Isaan kana hojjetee erga argisiisee booddee xumurarratti cubbuu keessaniif qaraanioo fannoo irratti ol ba'ee fannifame. Guyyaa 3 halkan 3 gara lafaa keessa erga turee booddee gaafa guyyaa 9ffaa du'a mo'ee awwaala diigee ka'e. Galanni isaaf haa ta'u. Awwaalli Yesuus duwwaadha. Biyya lafaa kanatti namoonni baay'een du'aniiru. Gootonni gurguddoonni baay'een du'aniiru. Garuu awwaala keessa jiru. Inni hundumaa caalu Yesuus garuu awwaala keessa hin jiru. Duwwaadha awwaalli Yesuus. Du'aa ka'e. Sana booddee guyyaa 40 halkan 40 duuka buutusaa wajjin erga turee booddee gara abbaa isaatti gara samaa'itti ol ba'e. Achii booda immoo maal jedhe? Deebi'een dhufaa jedhe. Yeroo muraasa booda immoo ulfina guddaadhaan deebi'ee gara keenya dhufa. Inni kanaan dura daa'ima xiqqaa ta'e dhalate sun amma immoo mootii moototaaf gooftaa gooftotaa ta'ee deebi'ee dhufa. Galanni isaaf haa ta'u. Tiitoos boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irraa sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Achumaanis abdii keenya isa eebbifamaa fi ulfina isa deebi'ee mul'atu sana hin eegganna. Inni mul'achuuf jiru sunis Yesuus Kiristoos inni Waaqayyoo keenya isa guddicha fayyisaa keenya. Galanni gooftaaf haa ta'u. Nuti abdii qabna. Abdii eegganna. Abdiin kun eebbifamaadha. Amansiisaadha. Innis abdii deebi'ee dhufu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Inni Waaqayyoon hin sobu waadaa qabatamaa. Obboloota ko har'a haala qabatamaa keessa jirtan yoon beekuu baadhe qormaata addaa, yaaddoo addaa, ba'aa addaa, dhukkuba addaa, wal'aansoo addaa qabaachuu dandeessu ta'a. Haa ta'u malee garuu wabiin jireenya dhala namaa jireenya isa ammaafis ta'e isa dhufuuf jiruuf Yesuus Kiristoos akka ta'e beekuu qabdu har'a jala murtanii jireenya keessan keessatti. Yesuus abdii amansiisaa jireenya keenya isa har'aa fi isa borii isa dhufuuf jiruuti. Mul'ata boqonnaa 21 lakkoofsa 4 hanga 5 yommuu dubbisnu abdii kana kan ibsu ammas sagalee misraachuu argina macaafa mul'ataa keessaa. Innis akkas jedha. Inni imimmaan hundumaa ija isaaniitti hin haqa. Wanti duraa waan darbeef egaa duuni deebi'ee hin argamu. Gadduun iyyuun waraansis si'achi hin jiru jedha. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Haaleluyyaa. Inni imimmaan hundumaa ija isaaniirraa hin haqa.
haala qabatamaan achee keenyarra har'a jiru kanaan imimmaan dhangala'aa jiru hundumaa gaaf tokko Yesuus hin haqa nama hundumaarraa. Kanarra kan darbe haquu duwwaa moomi wanti dura ture waan darbuuf inni har'a ta'aa jiru kun waan darbuuf duuni deebi'een argamu gadduun iyyuun waraansi achi jiru. Kana abdiin fuuldura keenya jiru. Kana kan nuti eeggannu ulfinni fuuldura keenya jiru. Haalli qabatamaan isa kana. Gaaf tokko wanti har'a argaa jiru kun hundumtuu hin darba. Boo'ichi darbuuf jira obboloota koo. Duuni darbuuf jira. Beelli darbuuf jira. Balaan garagaraa har'a biyya lafaarra lubbuu namaa balleessu darbuuf jira. Hiyyumni darbuuf jira. Dhukkubni darbuuf jira. Isaan kun hundumtuu kan isaan agarsiisan har'a wanti ta'aa jiran kun abdii guddaan fuuldura keenya akka jiru. Misiraachoo kana kan dhageessan hammam keessan kanaan dura. Abdii kanatti qabamtanii kan jirtan hammam obboloota ko. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kun waan dinqisiisaa ergaa nama hundumaaf barbaachisu. Anaaf isiniif ergaa guddaa kanatti qabamuu qabna. Wanti jireenya namaa dukkaneessuuf yaaddeessu yeroo baay'ate kanatti aniif isin abdii kanarratti jireenya keenya ijaaruutu nu barbaachisa. Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Obboleessa obboleettii ko sagalee kana kan dhageessu ergaan kun gara kee kan dhufe waan ati keessa jirtu Waaqayyo beeka. Ani beekuu dhiisuu danda'a. Ati garuu beekta. Dhukkubsachaa jiraachuu dandeessa. Yaaddoo keessa jiraachuu dandeessa. Sodaa adda addaa qabaachuu dandeessa ta'a. Yaaddoo adda addaa qabaachuu dandeessa ta'a. Kanaaf kan si barbaachisu abdii kanatti qabami. Eenyutti Kiristoos Yesuusitti qabami. Isatti amani. Isa abdan sagalee Waaqayyoo kanatti qabami. Yoo kana ta'e biyya lafaa kana keessa hin darbita. Yesuus deebi'ee dhufa hidhee nu dhiisee qofa immoo hin deebine. Ammas hamma deebi'ee dhufutti nu wajjin jira. Nu wajjin akka turu waadaa nu galeera. Maatiyus boqonnaa 28 lakkoofsa 19 keessatti an hamma dhumaatti guyyaa hundumaa isin wajjinan jira. Boo'icha kee keessatti, gadda kee keessatti, dhukkuba kee keessatti, sodaa kee keessatti, yaaddoo kee keessatti Yesuus si wajjin jira. Kana amanadhu jireenya keessatti kenni. Kana yoo goote biyya lafaa kana mo'ichaan darbuudhaan abdii qabatamaa sanatti galuun hin danda'ama. Kan akka goonuuf, kan akka gootaniif Waaqayyo hunduma keessan haa gargaaru. Isa dhageenye Waaqayyo nu haa eebbisu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Chaanaalee keenya subscribe gochuu, yoo isinitti toles like gochuu hin irraanfatina. Yeroo itti aanu ergaa addaan qabannee isiniif dhiyaanna. Nu hordofuun dagatina. Ayyaanni Waaqa hunduma keessanii wajjin haa ta'u.